Shamaa harka fuudhe kabajamoota hordoftoota daawwattoota koo akkam jirtu nagaa keessanii nagaan fayyaan jaalalliif gammachuun bakkaa fi mana isin jirtanitti isiniif haa baay'atu isin biraa hin dhabamisiin jechuun jaalladha. Warroonni haaraa gara YouTube chaanaalii kiyyaa dhuftan baga nagaan dhuftan kuuwwanis galanni keessan guddaadha isiniin jechuun jaalladha. Egaa guyyaa har'aa kana walaloo gabaabaa tokko isin affeeruuf jira. Isinis walaloo kana akka affeerrantan kabajaaf jaalalaan isiniif dhaameen jira. Walaloon koos harmee koo jeddi. Harmee koo haadha harmaa homaa isin qixxeessuu hin caalta hundumaa. Ofiif daalachooftee anaan na haxooftaa. Ofii keef beeloftee anaan beela baaftaa. Ofii keef rakkattee anaan rakkoo baastaa. Ofii keef dhiphattee anaaf dhiphuu baastaa. Dugdi kee madaa'ee ana jiraachistaa. Dugdi kee madaa'ee ana jiraachistaa. Harmee koo deessee ati anaaf gaaddisa bonaaf gannaa. Kan yoomillee gongnee oolmaan irraa qabdaa gatiin irraa qabdaa kan yoomillee dhumne oolmaan irraa qabdaa gatiin irraa qabdaa kan yoomillee dhumne miila duwwaa deemtee anaaf kophee bittee ija hamtuun laallamtee anaan jiraachiste ija hamtuun laallamtee anaan jiraachiste. Dhabee yoo waakkadhuus boo'ee yoo rakkadhuus harmee koo deessee jedhee yoo si waammadhu si qofa haadha koo inni naaf owwaate sin jaaladha haadha koo bara jireenyaa kee sin jaaladha haadha koo bara jireenyaa kee. Ofiif hin barannee anaan na barsiistee jiruu gaarii hundaa anaaf naa hawwitee ati anaaf jettee jireenya gadadoo hunduma dhandhamte. Ati anaaf jettee jireenya gadadoo hunduma dhandhamte. Harmee koo deessee gargaartuu jiruu koo utubduu jireenya koo beektuu rakkina koo furtuu dhiphina koo sin jaaladha deessee koo furtuu dhiphina koo. Sin jaaladha harmee koo. Kuteetan siif laadhaa umurii kiyyarraa kuma naa jiraadhu si caala hundarraa yooman himee fixaa oolmaa kee kaleessaa jiraatadha yeroo hundaa sammuu kiyya keessaa atumti naaf jiraadhu oolmaa kee nan baasaa. Atumti naaf jiraadhu oolmaa kee nan baasaa.